duuba hagam keenya halle oduu sanattu qaba daari tirkala keeyyate booranni kutawa qaba labsaa huwaasoo qaba mooyal gamlachuuyyuu qaba hawaasoo kun booranni ama safaratoo qaba safarumsuni tadha yoo cufu dhibaa tarkaa qaba kasaaku kun immoo booranii bultii dansaa qaba ada booraan guutuu qaba kubbifatee galma qaba galta fuudha ciicoo qaba adin talaatii kee qaba cibra mirgaa hoomee qaba guyyaa hormaa korbeessa gaarreeffatee booree qaba jaartu yiloo fallaana kanatti akka walta qaba araa'eelaatti itti xiqqoo guyyaa bonaa deebuu qaba akkana bultii dansaa qaba moojal gamlachuuyyuu qaba kamoo jalee kuniin booranni harkuma wal qaba hagam keenyaa kun immoo waldhabamaama tokko qaba waldhabii kun cuftii nam deemsisuu jir qaba agiin booraan gurgurate beesse keessufiitii qaba dirree gaamboo qabatte cufarra poolisaan qaba fuuloo daangama suni dhurga lafaan lama qaba dhugun booraan akkan tocha lafee isaan madaa qaba aganuma dhiisa gurri onaa qubaa qaba duub booraan bal'aayyuu ani waan tuffadheen qaba dhagay mooyyalee jal qaba mooyal gamlachuu jaarani mana cinaacha wal qaba guutuun abbaa liibee tokkollee waa keessa qaba andaraafa dalluun lafa manneen afaan karaa tana abbaan liibee raasa gala achuu jira kataa kana sa'i hormaata dansaan gaarii karaa gubbaa kana karaan gurraachum kana abbaan liibee gubbaa qaba wanni waan kan si barsiisa mantamaarii guddaa kana miilachiin dhaquwa qaba yoo tamaar guddaa dhaba ammoo inni asadhamuuf malii dhibboo qawweeloon hin bitan tana tokko lammalee yabitte yareen kan keetii kana siina min bitini dhaga yakki kee akkana akki diiramaan jiru silaaftee bente galgala kopheen miila keeyyatanu abbaa liibeeti falfala mucati yabbii guute abbaan durii xiloo qara ya guddate gonfaa qaba amloon tisa waraan qaba miila kophee qoraa qaba ilmi biyya kasaalfate kalaashi afaan qolaa qaba daddiitu nariyyuma namoonni waliin qaba kanatti ammirrirree qaba kalaashi buqqee mataa qabe dhufee harka walti qaba liiban guyyaan lamin qabu asum lubbuu fi dhaba abbaan liiban cuftii cubbuu ilmaanuu fi qaba loon boruuyyuu nyaaphii fuudhee galgal kana guutuu qaba gurbaan hariyya liiban kaan galgal kana duukuu qaba qawwee qabaatee reebu harra ilmachumaan dhaba waraanan karra dhowwata lol warraa lubbuu dhaba tokkochi afkaana kan qaba himboboo aganam lama irbi deema salal qaba tila naatu wali qaba naatu biralleetti fudheeta namu tanumatti ittimara ittirbani gumaan gala booraan agii isaa gana booramme gurruuf bana waan kan ilme teessan laga toon hin bitaafi kalaashii agoodan naqa duub nam tokki machu feena nami kunini akkisan beettani kagaa barana tokko beesse hiyyeessa waltu guraachu fayyuu nyaate hanqise dubbii isaa arma fuudhee booranii hawaasa fannise inni sila hawaasum sun taa'e ammoo horgumii gaayo sila booraan duraan qis tokko duub nam kana himachu feena boorana to'an guddaa gurke waaqasii gabbise bokkaan roobesii yarrise gurke dansa balleessite bultiin durisi yaksite bari jijjiirama deema onana gororrii barrise warri waraana ka duri uftii hadheeta xarrise gobbuun jagargarii baate namu danqaraa callise hiyaadegiin labseene namu yamiil walanqise galata waaqa galchina kajaarrotteen nu hambise wanti guddoo nuttafe nam tokko jaatanii rakkise jaatanii fayyaallenini dhaamochi danqaraa qandhise qorsi geessuuf nam dhowwa motoorii horee barrise gaarii gar jaatanii deemu birri kumarra cammise waan suni irratti yaade sullee waaqa duraan qise afaan iddi lolaa kan cuuf isaddam itti marxise bokkuu booranaan fixani gumiin harkisaatti argite wanni yaatanii tochani dhabooran garaa yakkite ado silaa an danda'e qabee harkiyyaan fannise nam kan kanuu qabani akkasi garaa nu fayyise nu gumigaa yootti manna yoo mangistiin kun lakkisee jedhe booranii sinami kuneen nu kan badaa mbeen nu jaayin badaa bee kabboon hundeenoo nami kunee dhiyaati isaanin abbola kardhaaf maantis tochi fijjiba beek isaanin aduwaan fettata isaanin kamree badaa beenu jaalin dubboranni naga jaalata guddoo waa obsa waan tochan nafattaa qata waan dhagamamaa baafata injarjar malaan gaadata waliin tataa'ee yaadata waan dabrellee hin qaabata wanaa min tochu waan tochan haaloo baafata galata haaloon isan baddu ilmu gudee dadhaamata eegi jaalatti hin jibbu onne tokkottiin dhaabata waan jibbelleerrin turu marro tokko irra taaqata guddoo eegen jiru beeka ufuma surree daabata jalin bu'ina sobokkola duuba sagaleen karaan deemu booranni wali wareega kaarrisa namiin seenu inni walirra wareega si jalla maqaa gaafata abaaboo kechufin beeka aadaa isaa keessatti soddaan guddoo walii ceera marrumaalloon ilaala gar sodaan jirti beeka walirraat male yoo keeti walirra dheeta gosaan horii walii kenna yoo keeti wal bira deega yoo tokko rakkoo kee jiru yoo keeti deema yoo qarin beennelle kunoo isan tima beeka loon kennalle caala nooda guddaa kan feenaa booranii saniin jedhe yaasummaa yoo keetan yaamu edhan yaamun tummaayyoo tan bisaanin looni to yaamu guddoo loonii qabidhaanu laftinuun baafti biraanu egerin garta ilaanu atiyyuun beetta malaanu guddoon afaan jibbaraamu aadaan teen tokko gadaafu waliin dadhamtanaafu eesumtiin jirtu baraafu hidhanne akaanu lafaafu dandammiin qabnu dabaafu wala barbaannu tanaafu dhugaan dhabamte dharaafu mataayyaa mul'atanaafu yaa bosontee baate gammeen dabballee lataafu jenne sammaan jetta lachiisu waaqen malee si waan dhibeen qabna duwwan min galtanii naga walti dhaamannaa waan boorannilleen isanii warra oromoo kalleen jedhe akka waan oromoon taasin hin baanani baalee harar durii fagoo amma mooyyalee wal bira dabayyoon baadiyyaa toche yoo abbootiin kaati dira irree takkaa tolfannu waaqayyo guddaan nu jiraa
kam dhufun nu yaabbata garbummaan gad nun dhiibne agarre harreen korteellee lukaan ofirra hin dhiibne akka laafa jabaan buute jalum ciifte hin ciniinne goobanaa jidduun hujira fuuli walti nun diriirre cufti wante nu tolfata dhiigi marxoo hin jijiibne aga oromoo walijjeefte reefi waliin hin ciciimne kan dabr malee abdii qabaadha obboleeyyan tiyya eejen wal jaalala ilmaan oromoo addunyaan cufti hasaadu nu cuftummaan tokko jedhe umanni oromoo kadhaadu qabeenya oromiyaa teenna marroo dhibii namiin saamu kan dabr malee umati hamaan nu nyaatu gaalla haadha kan kee jedhe ilmaan teen namiin dhaanu ganna dhufu malee kadabre nami man hin jaaru obboleessuufi malee ormaan nami mal hin dhaatu orma keessa gaddeebi'a mee wal dhalii waliin nyaatu tabi'a maal lammeeffate oromoo lamtuun hin laalu oromoo shan jedhe lammeessoo namin uyyaamu oromoon shan jechuun sabqaanya hin fakkaatu guyyaan tokko taane qabsoon addunyaa nun caatu goobana yak beekanne oromoo waliin hinaatu dubrorma fuudhuu diqqeessa atin dhukkubdisiin naatu oromoonni dhiikan keeti dhibamtulle sirraan baatu koota waluma kumannaa mee wal dhalii waliin nyaatu gurra kedansaa jaalatte alemiin cufsi galchite iggiin Itoophiyaa jaalatte bultite harkatti galchite siya farsoon si yarsite farsoo durii waan hin beektu atin biyyirra argite warri yaasanii lakkise uyyii ufiitiin qaxxile tarapheesatti qarrise sanat duubatti harkise tikaobatti hankise warri duriitti dhalate farsoo jibbaatee lakkise laftan tehee qubate orofaa jaaree qarrise wartu sitti rorii qaba sangootite wal cabsite kudhanin man dhakaa jaara yoo at foora gaggalchite dureessuuf qancabsite masin pirreettuuf galchite waaqa kaleessi horsiise galaatti dura yakkite niitiin teessumuun hin qabdu anan sorooran marsite beelomne nuu baasedhan atin loltee dannabsite daada turreen gara hidhattee cormitante goggossite guyyaa bonii barii cufa loonii waliin bobboosite beelomne nuu baasedhan atin loltee dannabsite man tokko jaarratte hoo galata waaqa galchite adootte galuu baatte kiraan namitti galchite nalleensi galatoonfadha yoo waan kan naa malchite gustii soddomaa qobteetta birri ruukitti argite tanan moonaa dhibanqise atanam waaqi ballise deeme conoolee bakkise farsoo dhugaa haramxise gadooda halkanti galchite farsoo namuu yalakkise atin ka itti fayyite farsoo doogamtee dhalchite boo